Yeroo ammaa kana imeeliin waan hundumaaf lafee dugdaati. YouTube banachuu yoo barbaadan imeeliidhaan banattan. Websaayitoota adda addaa irraa waan barbaadan buufachuu yoo barbaadan imeeliidhaan buufattan. Waanuma hundaa yoo barbaadan imeeliidhaan argattanii jechuudha. Onlaayinii adda addaa irra deemtanii waan adda addaa argachuu yoo barbaadan imeeliidhaan deemtanii jechuudha. Viidiyoo kana keessatti akkaataa karaa salphaa ta'een imeelii itti banachuu dandeenyuun isin agarsiisa. Obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan yoo jiraattan chaanaala kana subscribe gochuu hin dagatinaa isin jecha amma gara viidiyootti isin dabarsa. Egaa imeelii haaraa banachuu yoo barbaanne jalqaba gara Gmail keenyaa deemna jechuudha. Silkii keenya banuudhaan gara Gmail deemna. Gmail irratti click goona. Gmail irratti yeroo click goonu Gmailiin keenya akkuma isin agartan kana nu banama jechuudha. Profaayilii imeelii keenya irratti click goona. Profaayilii imeelii keenya irratti yeroo nuti click goonu imeelota nuti kana dura bannee jiru hedduutu nu dhufa jechuudha. Imeelota kana dura bannee jiru hedduu nu dhufa kana keessaa gara gadiitti yeroo gad deemnu mata duree add another account jedhutu jira jechuudha. So optionii add another account jedhu kana irratti click goona jechuudha haaraa banachuudhaaf. Yeroo optionii add another account kan irratti click yeroo goonu gara page itti aanutu nu dabarsa. Page itti aanu kun gaa set up email jechuudha. Set up email jaa emailiin gosoota adda addaatu jira. Emailiin kan Google tu jira. Okay? Yoo barbaadda kan Google tu jira yookaan immoo Hotmail kanaatu jira yookaan immoo Yahoo tu jira. Yookaan immoo kan Office 365 kanafaatu jira kan biraallee jiraachuu danda'a jechuudha. So kana keessaa nuti amma kan barbaannu maali? Ka Google jechuudha. Emailii dhaabbata Google kana barbaanna waan ta'eef Google kaja'u kanarratti click goonaa jechuudha. Google kaja'u irratti yeroo click goonu silkiin keenya paaswordii nu gaafachuu danda'a. So paaswordii yeroo isin gaafatu paaswordii keessa yookaan immoo paaternii yoo ta'es paaternii isin gaafata. Isin kan isin gaafate keessaa itti galchitan jechuudha. Nama paaswordii na gaafate waan ta'eef paaswordii itti galfadha. So paaswordii itti galfadheetiin jira. Amma gara step itti aanutti na dabarsaa jechuudha. Step itti aanutti na dabarsaa jira. Stepin itti aanu maal jaa sign in kaja'u kana jechuudha. Page sign in jedhu kanaatu jira. Page kanarraa maal goonaa create account tajaajilutu jira jechuudha. Gara gadii kana yeroo gallaaltan. So maal goonaa create account kaja'u kanarratti click goonaa jechuudha. Accountii haaraa banachuudhaaf, emailii haaraa banachuudhaaf create account kaja'u kanarratti click goonaa. Create account kaja'u kanarratti yeroo click goonu optionii lamatu nu dhufa. Optionii inni jalqabaa for my personal use kaja'utu jira. Optionii inni lammaffaa immoo for my work or for my business kaja'utu jira jechuudha. Nuti amma businessii osoo hin taane personal accountidhaaf barbaanna waan ta'eef optionii jalqabaa kanarratti gad tuqna. Optionii jalqabaa for my personal use kaja'u kanarratti gad tuqannaa jechuudha. Optionii jalqabaa irratti yeroo gad tuqannu fuula itti aanutu nu dabarsa. Fuulli itti aanu kun gaa akkuma isin argitan create a Google account jeeti san jalatti enter your name jaa. Enter your name jaa. So fuulli kun fuula maqaa itti galfannudha jechuudha. Fuula maqaa keenya itti galchinudha. Jalqaba irratti first name jaa maqaa keenya ka jalqabaa itti aansee ammoo last name jaa. Last name kaja kun optionalidha. Optional jechuun isa kana yoo dhiiftanillee rakkoon qabu jechuudha. So amma nuti maqaa keenya ka jalqabaa first name bakka jiru kanatti maqaa keenya ka jalqabaa itti galfannaa. An maqaa keenya ka jalqabaatiin itti galfadha jechuudha. Erga itti galchinee booda last name ka jiru kanas yoo barbaadan dhiisuu dandeessanii an amma maqaa abbaa keeyyaatiin itti galfadha jechuudha. Maqaa abbaa keessanii yoo barbaadan maqaa akaakuu keessanii itti galfachuu dandeessan jechuudha asirratti. So an amma maqaa abbaa keeyyaatiin itti galfadhaa. Okay, itti galfadheetiin jira. Yeroo maqaa keessaniif maqaa abbaa keessanii itti galchitan page kanarratti next ka jedhu kana tuqxanii jechuudha. Next ka jedhu kana tuqxanii yeroo next tuqxan gara fuula itti aanutti isin dabarsaa jechuudha. Okay, amma gara fuula itti aanutti na dabarsee jira. Fuula itti aanu kanarra gaa informationoota baay'eetu jira jechuudha. Fuulli kun fuula maaliiti? Enter your birthday and gender jaa fuula kanarratti. Fuulli kun fuula guyyaa dhalootatii fi saala keessanitti ibsitanii jechuudha. Guyyaa dhalootaa guyyaa itti dhalattan kan itti ibsitanii fi saala keessan kan itti ibsitanii jechuudha fuulli kun. Okay, guyyaa dhalootaa irratti waa sadiitu jira. Tokko manzi jaa ji'a itti dhalattan. Kan lammadaa ammoo day jaa guyyaa itti dhalattan. Kan sadaffaadhaa ammoo year jaa waggaa isin keessa dhalattanii jechuudha. Kana hundaa'u tartiibaan guutuu qabdan. Amma gaa manzi ka jedhu kanarraa yoo eegalle ji'a keessa dhalanne irra gad tuqannaa. Isarratti yeroo gad tuqannu ji'oota 12 nuuf fide jechuudha. Ji'oota 12 keessaa ji'a keessa dhalanne ni beekna waan ta'eef ji'a keessa dhalanne irratti click goona irra gad tuqanna. Anama fakkeenyaaf ji'a May ka jedhu kanarratti gad tuqadha. May keessatti hin dhaladde waan ta'eef jecha. Isarratti yeroo gad tuqadhu isa naaf fide jechuudha. Amma isa guuteen jira. Kan itti aanu guyyaatti hin dabraa guyyaan itti dhaladhe irratti gad tuqadha. Guyyaa irratti yeroo gad tuqadhu lakkoo isa naaf fide akkaan itti barreessuuf jechuudha guyyaa. So
guyyaa itti dhaladhe guyyaa 23 fakkeenyaaf 23 itti barreeffadha jechuudha. Isinis guyyaa itti dhalattan itti barreeffattanii gara itti aanutti dabartan. Kan itti aanu yeera jaa waggaa itti dhalattan jechuudha. Waggaa irratti yeroo gattu qattan lakkoofsi isinii fidaa. So bara keessa dhalattan itti barreeffattanii jechuudha. Nama fakkeenyaaf 1992 dhaladhee isaan itti barreeffadha. Okay? Amma ka guyyaa dhalootaa barreessinee finnee jirra jechuudha. Amma ka itti aanu maali jeenderiidha. Jeenderii jechuun saalatti dabarraa. Saalaa kaja'u kana jeender kaja'u kana irratti irra gattu qannaa jechuudha. Yeroo irra gattu qannu female, male, rather not say custom kaja'u jira. Lameen gadii kana itti dhiiftaniituma female fi male keessaa filattanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf meeliidha dhiira jechuudha. Saala dhiiraatiin filadhaa. Peejii kana fuula kana guunnee finnee jirra jechuudha. Amma fuula kana guunnee finnee jirra waan ta'eef gara fuula itti aanutti next jennee gara fuula itti aanutti darbinaa jechuudha. Amma fuulli itti aanu kun maali? Pick a Gmail address or create your own kaja'utu nu fide jechuudha. Amma fuulli itti aanu kun Googlein automatically email addressii mataa isaa lama uumee nu fidee jira jechuudha. Ka jalqabaa kanaa fi okay, ka isin agartan ka jalqabaa kanaa fi ka lammataa kana email addressii mataa isaa automatically nu uumee jira. Yoo barbaanne ammoo ka mataa keenyaa nuti optionii sadaffaa kana irra gattu kannee ka mataa keenyaa uumachuu dandeenya jechuudha. Optionii sadaffaa kana yeroo gattu kannu akka nuti itti barreessinu nu hayyama. Ka mataa keenyaa itti uumachuu dandeenya. Ammaan tana anama fakkeenyaaf kan emailiin naaf uume kunuu babbareedaadha waan ta'eef ka jalqabaa kana fakkeenyaaf optionii jalqabaa kana filadhaa. Jundi Yusuf sartii@gmail.com kaja'u kun bareedaadha waan ta'eef isa kanaan filadhaa jechuudha. So isa filadheen jira waan ta'eef isa raan gattu qaddaa. Yoo barbaadan isin optionii sadaffaa irra gattu qattanii kayfii barbaadan itti barreeffachuu dandeessan. So nama optionii jalqabaa kana irratti click godhee gattu qaddaa next kaja'uun tuqaa jechuudha. Next kaja'u yeroon tuqu passwordii naaf fidaa. Create a strong password with a mix of letters, numbers and symbols jaa. Amma passwordin keessan passwordii cimaa itti barreeffachuu qabdan jaa. Passwordii cimaa jechuun walitti qabama qubeelee ta'uu qaba. Qubeeleetii fi lakkoofsaa fi simboolii adda addaa ta'uu qabaa jaa. Qubee qofa itti barreessanii dhiiftanii, lakkoofsa qofa itti barreessanii dhiiftanii, kana sadeenuu wal keessa itti barreessanii jechuudha. Qubee itti barreessanii, lakkoofsalee itti dabaltanii akkasumas simboolii adda addaa itti dabaluu qabdan. Passwordin keessan akka cimu yoo barbaadan jechuudha. So nama passwordin itti galfadhaa. Mallattoo show password jettu tana yoon gattu passwordin kiyya hin mul'atu. Yoon ka show password jedhu kana fidee tick godhe ni mul'ata jechuudha. So passwordin kiyya akka mul'atu barbaadu waan ta'eef tiikii tanarraa hin balleessa. Sanboota passwordii kiyyaan itti barreeffadhaa jechuudha. Passwordii kiyyaan itti barreeffadhaa. Passwordin itti barreeffadha jechuudha. Amma passwordii kiyya akkuma isin argitan kana itti barreesseen jira. Passwordii jabaa ta'e erga itti barreessanii booda maal jettanii next kaja'u tuqxanii gara fuula itti aanutti isin dabarsaa jechuudha. Next kaja'uun tuqaa. Amma gara fuula itti aanutti na dabarsee jira jechuudha. Okay? Fuulli itti aanu kun maal jaa? Add phone number to account jaa. Lakkoofsa bilbilaa keessan itti galfadhaa kaja'utu jira jechuudha fuula kanarra. So lakkoofsa bilbilaa kana itti galfachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliifi emailiin keessa yoo isin jalaa bade yookaan takkaa yoo isin jalaa hatame lakkoofsa bilbilaa kanaan deebistanii argachuu dandeessa waan ta'eef lakkoofsa bilbilaa itti galfachuun baay'ee barbaachisaadha. Fuula kanarratti yoo barbaadan skip jettanii bira darbuu dandeessanii yoo barbaadan immoo itti galfachuu dandeessan. Akkasuma booddeellee erga emailii uumtanii setting keessa seentanii lakkoofsa bilbilaa kana itti galfachuu ni dandeessa waan ta'eef ammaaf an skip jeetiin bira dabraa isin ammoo itti barreeffattanii san booda dabruu dandeessan jechuudha. An skip jeetiin bira dabraa boodaan itti barreeffadha waan ta'eef jecha. Skippiin ja'anii amma gara step itti aanutti na dabarsaa jechuudha. Gara fuula itti aanutti na dabarsee jira. Fuulli itti aanu kun maali? You can use this email address to sign in later jaa amma fuula kanarratti. Fuulli kun email addressii reefuun tana uummanne san asitti nu fidee nu kaayee jira jechuudha. Maqaa kiyya fakkeenya maqaan Jundi Yusuf jaa san jalatti Jundi Yusuf sartii@gmail.com kaja'u naaf fidee jira. Emailiin kiyya kana fakkaataa jechuudha. Emailiin reefuun tana uummadhe san. Emailiin nuti reefuun tana bananne san kana fakkaataa. So emailii kana akka isin jalaan banneef yoo barbaadan screenshot godhanii kaayachuu dandeessanii yoo barbaadan immoo qalamaan barreeffatanii waraqaa irratti barreeffatanii kaayachuu dandeessanii jechuudha fuula kanarraa. Okay? Erga akkasi kaayyatanii booda amma next jettanii gara fuula itti aanutti darbitanii jechuudha. Okay, fuula itti aanutti nu dabarsee jira. Fuulli itti aanu kun maali? Seerota Googleetu jira. Seera Googleen kaayetu jira. Seera kanaan walii galuu fi walii galuu dhabuu keenya nu gaafata. So seera kanaan walii galla kaja'u irra gattu qannaa I agree kaja'utu jira jala kana yeroo wal fiddan jala kana I agree kaja'utu jira. So I agree kaja'u kana irratti gattu qannaa jechuudha. Amma already emailii keenya uumannee jirra, create goonee jirra.
steepii dhumarra jira jechuudha. Okay, emailiin keenya banamee jira waan ta'eef Googlein gara fuula jalqabaa kana nu deebisee jira jechuudha amma. Amma gaa emailii keenya kan baname san laaluudhaaf maal goona? If duba deebi'uu qabna. Garam deebi'uu qabna? Gara Gmailii keenyaa deebi'uu qabna jechuudha. Mallattoo if duba deebisuu sana yeroo takka tuqannee gara Gmailii keenyaa deebina jechuudha. Gara Gmailii deebina. Akkuma isin argitan kana gara Gmailii keenyaa deebi'een jira amma. Yeroon gara Gmailii keenyaa deebi'u emailii irraan jira. So emailii reefuun tana uummanne san laaluudhaaf maal goona? Yeroo takka profaayilii kiyya kanarraan gad tuqadha. Profaayilii kiyya kanarra yoo gad tuqadhu emailota kiyya kanaan kan dura qabu hundaa'u na tarreessa jechuudha. Emailiiwwan tarraan keessaa emailii reefu amma uummanne kun emailii reefu nuti uummanne eessa jira? Gara jalaa kana jira jechuudha. So emailii tarraawwan keessaa emailii amma uummanne san irratti gad tuqanna. Emailiin uummanne ammoo gara optionii gara dhumaarra jira waan ta'eef. Fakkeenyaaf Jundi @gmail.com kan jedhu gara jalaa jira. Isa gara dhumaa jiru kanarratti kiliik goona jechuudha. Emailii uummanne ni beekna waan ta'eef isarratti kiliik godhanna. Isatu nu banamaa jechuudha. Isarratti yeroo kiliik goonu emailiin keenya nu banamee jira. Gmailii kanarratti isatu nu banamee jira jechuudha. So amma fakkeenyaaf profaayilii keenya irratti gad tuqnee yoo ilaalle eessa jirra? Jundi @gmail.com kan jedhu kana keessaan jira. Isatu na banamee jira jechuudha. Isatu na banamee jira. So amma already emailii reefuun tana bananne san keessa jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan emailii keenya uumachuu dandeenya. Galatooma.